eegala caamsaa 5 bara 1936 handhuura biyyattii to'atee ture. Yeroo gabaabaa booda godina Iluu Abbaaboor seenee naannoo magaalaa Goree gaara Kundii qubachuun dawoo waraanaa qopheeffachuu eegaluun wayita dhaga'amu naannichatti waraanni jabaan godhamuun akka hin oolle tilmaama namoota hedduu akka ture maanguddoonni ni dubbatu. Bulchitoonni Minilik lammaffaa magaalaa Goree fi naannoo ishees Bitawaddad Waldatsadiq jedhamuun durfamu humna Xaaliyaan meeshaa jabanaa fi teeknooloojii ammayyaatiin deeggaramee dhufe kana dura dhaabbachuu akka hin dandeenye hubachuuf yeroo isaan ittiin fudhan. Bulchitoonni yookaan malkanyoonni mootummaa giddu galeessaa olaantummaan humna Xaaliyaan sirriitti hubatan kunneenis magaalicha yookaan Goree gadhiisuun naannoo kibba gara Gimraa yookaan bulchiinsa Kafaa bakka dhiibbaa Xaaliyaan irraa walaba taatetti baqachuuf wayita murteessan namoonni akka Bitawaddad Waldatsadiq immoo humna Xaaliyaanitti makamuun waliin hojjechuuf murteeffate. Gareen sadaffaan humna Xaaliyaaniif walabummaa isaanii kennuuf fedhiin godhanne kanneen akka Abuuna Mikaa'el yookaan luba amantaa mana Ortodoksii fi hordoftoonni isaa humna Xaaliyaan mormuuf dura dhaabbachuuf murteeffatan. Abuuna Mikaa'el fudhatama hawaasummaa fi kabaja uummata biratti qabu fayyadamuun sochii mormii farra Xaaliyaan magaalattii keessatti adda durummaan hoogganamuun eegale. Haa ta'u malee yeroo muraasa booda to'annoo humna Xaaliyaan jala galuun michoota isaa namoota lama wajjin hidhan. Yeroo muraasa boodas sadaasa 24 bara 1936tti humna Xaaliyaan kanaan rasaasaan rukutamee ajjeefamuu isaa odeeffannoon jiru ni addeessa. Akka madda odeeffannoo jiru agarsiisutti wayita Xaaliyaan gaara Qundii qabatte bulchitoonni malkanyaa sodaachuun magaalaa Goree gadhiisuun baqachuuf tarkaanfii fudhachuu eegalan. Oromoonni naannichaa baqaa malkanyootaa akka carraa gaariitti fayyadamuun sochii bulchiinsa isaanii duraanii deeffachuu gochuuf eegalanii turan. Haa ta'u malee humni haaraanis yookaan Xaaliyaan diina walabummaa isaanii irratti dhufe ta'uu waan hubataniif garee lamaan irrattuu yeroo gabaabaaf ta'ullee magaalaa Goree keessatti sochii mormii cimaa godhanii akka turan ragaan qorannoo ni agarsiisa. Haa ta'u malee sochiin Oromoota naannichaa haala barbaadameen gama hundaan ijaaramee humna diina meeshaa waraanaa ammayyaa fi hooggansa giddaan dhufe kana dura dhaabbachuun waan hin danda'amneef akka humnoota malkanyoota fagaatee Gimraa utuu hin dhaqiin dhiyeenya irratti humna diinaa yeroo barbaadetti rukutuuf akka isaaniif ta'uuf magaalaa Goree keessaa gara baadiyyaatti ba'uun bakka qabeenyaa fi humna isaanii walitti fiduun kaayyoo tokkoof oolchuuf isaaniif mijatu barbaaduun murteessaa ture. Karoora waloo kana salphaatti galmaan ga'uuf Saambeen bakka filatamaa ta'ee argame. Saambeen aanaa Aallee ganda Innoo Saambee jedhamu keessatti magaalaa Goree irraa kallattii kibba baatiin fageenya kiiloomeetira 28 irratti argama. Bakki kun bosonaan marfamee argamuun sochii loltummaaf bakka mijataa ta'uun isaa naannichatti baqachuuf sababa akka ture maanguddoonni ni himu. Dirreen lola Saambee seenaa qabsoo farra koloneeffattootaa uummanni Oromoo Iluu Abbaaboor godhe darbe keessatti dirree seenaa Qarsaa Googillaa bara 1882-83 taansee dirree lola Saambee 1936 isa lammaffaa fi baay'ee beekamaa ta'edha. Dirreen seenaa Qarsaa Googillaa bakka itti humni Oromoo Iluu Abbaaboor duula Fatansaayiluu yookaan Abbaa Ayyaansootiin hoogganamu qabsoo dhiiga hadhaawaa booda humna wareertuu Minilik lammaffaa Raas Naadootiin durfamuun mo'ame walabummaan naannichaa irraa fudhatamuun akkuma Oromoota biroo sirna gabrummaatiif yookaan bilaak koloniyaalizim saaxilamuun mirkanaa'edha. Dirreen lola Saambees lola kaayyoo wal fakkaatuuf hawaasni naannichaa wareegama kanfalee yennaa ta'u inni jalqabaa kaayyoo koloneeffattoota biyya keessaa dura dhaabbachuu irratti kan xiyyeeffate yennaa ta'u inni lammaffaan immoo qabsoo fachaa koloneeffattoota Awurooppaa irratti godhame ta'uu irraan kan hafe garaagarummaa kan hin qabne ta'uun beekuun murteessaadha. Siinaan intarteementii daawwadhaa. Kutaa lammaffaan yeroo itti aanu itti fufa. Seenessaan Anolii Qaddaati. Waan na dhaggeeffataniif galatoomaa.